Yommuu gugiin baala raastu baala raastu soofeen addeessa rigaa koo rigaa koo yommuu narraa tokko yaaddu Garuu mee du'e koo ati maaliif akka kee duriitti naa wajjin kolfitee garaa ama kee irraa fudhattee naa wajjin hin taphattu? Maal kolfee ma taphachaa hin jiru asitti mul'achaa hin jiru. Kolfi kee inni duriitiif kolfi kee inni ammaa tokko miti. Kolfa kee ammaa keessatti gadda guddaan argaa jira. Wanta ati abdii irra kaa'atte tokko si jalaa fashalaa'ee beekaa? Amma irraatti illee na mudatee hin beeku garuu abdii gosa adda addaa jira. Eeyyee inni dhugaa keeti garuu abdiin gosa adda addaatu jira sirriidha. Wanta ati aarsaa kaffaltee fi kunuunsaa jirtu tokko dirqamaan dhabdee beektaa? Ana irratti illee ta'e hin beeku garuu hiriyoota koo irratti akka inni ta'aa ture nan beeka. Achi garagaltee hin du'e koo. Wanta ati nama irratti dhageesse jaalallee kee irratti sin ta'eem. Wanti taasaa jirtu hundumti isaa kun naaf hin galleen. Wanti hin beekne maaltu jira? Wanti si dhiphisu maaltu jira? Siinis dhiphisaa jiraachuurra ofii koos dhiphachaa jiraachuurra har'as itti himee of baafachuun qaba. Maaloo daatii yoo natti himte maal ta'a maal maalidha kan inni dhiphadhu natti himi. Wanti si hin hubanne maaltu jira? Natti hin aartu miti. Nan dhiistu miti. Natti hin jijjiiramtu miti yoon sitti hime. Ayyoomiyyuu si hubachuuf qophiidha. Maalin si dhiisa? Maalin sitti aara? Promise. Eeyyee promise. Tole erga jette. Hin yaadatta yeroon torban tokko marsaa laguun na dhukkube siin jedhee ciisaa ture sana atillee deemi ilaalami naan jettee turte. Eeyyee nan yaadadha. Maaltu ta'e itti fufi kaa? Yeroo sana marsaa laguu kootu hin taane wanta umurii koo guutuu akka inni irratti ta'u hin barbaanne inni irratti ta'e. Maal na dhiphistaa ati maaliif bukkee naannofta natti himtuu addas baastee. Galgala irra ture. Ashaboon dhibeen naan bituu ba'e. Gurbaan tokko jira gurbaan hin jaallanne ni jaallatu. Tole. Duubaan ukkaamsanii makiinaa isaa keessa na kaa'e. Lafan hin beeknetti na geesse. Of hin wallaale. Gaafa baru garuu durbummaa kun irraa fudhateera. Soba ta'uu qaba. Kun hundumti isaa soba ta'uu qaba. Soba miti? Soba miti da'oo dhugaadha. Kan gammachuu koo irra taa'e kanadha. Kan isin dhossaa ture kanadha. Kan abdii koo dukkaneesse kanadha. Du'i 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 na galaafattee anaan na galaafattee teessaa. Akkasitti na jaallatti jechuudha achi deemaa kana goona dhoste. Utuu si ta'e maal goota? Utuu rakkoon kun sirra ga'e maal goota? An jaalladheen idoo humnaan hidha miti. Wanta tokko iyyuu hin godhu. Kana booda garuu ija kootiin si arguu hin barbaadu. Akkanatti hin bilbil, akkanatti hin barreessine. Isa dhumaa sitti meeraan. Dawoo koo Gannarii sanaan. maal egaa waadaa naaf galteettaa na dhiistee hin deemin sin jaalladhaan keessa utuu waan barbaade ta'e sin dhiisuun kee ammuma kanadha. Afaan kee narraa qabi. Na dhiistee hin deemin dawoo. Afaan kee narraa qabi. Maal egaa Dukkanaan hin deeminii abbaa argite wajjin hin haasinii adda baafadhu balaa sirra bu'aa jira. Si'a meeqan sitti meera? Ayyaanni bakka. Gannarii sam. Maal egaa na dhiistee hin deemin waan barbaadetu ta'e sin dhiisuun kee ammuma kanadha. Kachi lafaa. Ishi. Atis dhugaa qabda, anis dhugaa qaba. Atis jaallattee akkas ta'an jirtu. Utuu waan barbaade ta'eeti haala kana keessatti na dhiistee hin deemin. Utuma si bira taa'uun koo si dabbaru, ayi dhufee si bukkee taa'u. Of ajjeesuyyuu barbaadeen ture. Tokko lubbuun na marare. Lammaffaa immoo situ na marare. Haala kana keessatti utuu waan tokko sitti hin himin yoo lubbuu koo irratti murteesse baay'ee miidhamta. Amma garuu waan hundumaa sitti himeera waan ta'eef of ajjeesuuf qophiidha. Du'ee koo murteessuun hin cimu. Du'e waan tokko sitti hima. Miira keessa jiru. Haalan keessa jiru naaf hubachuu qabda. Yoon si arrabses, yoon si loles na hubachuu qabda. Miidhaan sirra ga'e akka wanta inni narra ga'e sammuun koo amanee fudhateera. Isa darbe yoo miti sammuun itti cabaa jirtu amma sammuun kootti na dhukkubaa jira. Sin jaalladha. Garuu immoo amma yeroo murtaa'aa ta'e tokkotti naaf obsuu qabda. Amma gaafa si bilbilutti nagaa Lakki lakki hin ta'u. Sitti miira. Guyyichi yoomi sobdeen irraa fagaachuuf miti. Guyyichi amma guyyaa gaafan siif bilbiluutti siin jedhe sitti miira. Akkan baay'ee siif yaadu hin dagatiin. Amma garuu sammuu koo yaallachuu barbaada. Dhageesseetta miti? Haalumaan na dhorkee yeroo sanii. Yesuus. Dhiifama naaf godhi addumaanii. Badiin koo gurguddoodha akkaanii. Dhaqee dubbisu. Takka amman sii bilbilutti immoo waaqa koo maaloo na gargaari. Wayyoo hin taa'eem. Waan barbaade ta'u dhaqeen dubbisa. Bilbiluu fi yoon ammoo immoo bilbileef hin ta'u. Balleessaa ishee kaleessaa irraa barachuu dhiisuu dandeessi. Dawoo koo Maaltu si fide? Amma gaafan si bilbiluutti na bukkeen dhufin sin hin jenneen. Jaalala kee. Jaalala kee? Eec. Hin beektam dawoo koo. Guyyaa tokko sin argin akkan hin oolle. Har'a guyyaa 4 guunnee. Ani immoo si arguu hin barbaanne. Ija kootiin iyyuu si arguu hin barbaanne. Amma gaafan si bilbiluutti na bira hin dhufinii siin jedhee sitti himeera. Moo sadhuma akkan sirraa adda ba'uu barbaaddeeti. Gaafan sirraa adda ba'e akkan jireenya addunyaa kanaa dhaabuun beektu maati gonkumaa waa'ee adda ba'uun haasayin. Kanaaf amma guyyaan gara jireenya keetiitti deebi'ee dhufutti na biraa beenu. Imbi. Tokko na biraa deemi. Lama na biraa deemi. Sadi na biraa deemi. Deem. Yoo boodaaf nagaadhaan na wajjin jiraachuu barbaadde amma deemi. Deemi! Iddoo akkamitti akkas naan jetta? Si malee jiraachuu akka hin dandeenye beekta miti? Mee bakka koo buusii yaadi. Utuun hin beekin, utuun hin jaallatin hin dhaabu. Dhiifama naaf godhi. Sagaleen kun ammaaf sagalee nama addunyaa kanarra hin jirre natti fakkaataa jira. Deemi na bukkeedha. Deemi! Hin deemu. Hin deemtu? Hin deemu. Kana booda sagalee koos hin dhageessu. Ija keetiinis nan argitu. Naannoon jirus hin dhuftu. Anatu biyya kanaa sii ba'a. Tasgabbaa'ii hamman guyyaan tasgabbaa'utti na eegi jennaan sitti ulfaate miti. Sitti cime sitti ulfaate. Ergiin gaafan sitti meetti na jibbite miti. Sagalee koo sagalee nama du'aa sitti fakkaate miti. Guyyaa irraa kanatti garuu hin gaabbita. Erga sagaleen koo sagalee nama du'e sitti fakkaate kana booddee immoo sagalichi iyyuu du'eera. Yoo ekiraam koo iyyuu baay'ee si jaallata. Dai! Dai! Doi, Maaltu si hafe? Homaayyuu. Ati maaliif garuu haalan keessa hubachuu hin dandeenye? Si hubadheera Amdoo. Nama guyyaa tokko sirraa adda ba'ee buluu hin dandeenyetu guyyaa 4 sin arginu ooleem. Amma immoo tasumaayyuu jaan sin argachaa jirta. Mee kana caalaa akkamittiin si hubadhu? Gaaffii jaalalaa kee sii deebisuu hin danda'u. Sadarkaan jaalala keenyaa kanarra jira siin jechuu hin danda'u. Garuu immoo akka nama nama jaallatu tokkotti namummaadhaaf guyyaa guyyaatti daqiiqaa muraasa si argee si bukkee nan taa'a. Garuu akka koo durii immoo firii ta'ee haasa'uu hin danda'u. Akkuma barbaadde godhi. Maaliifi? Garuu samma jette dhiisi. Himbii. Da'oon kee immoo si jaallata. Do'iin kee baay'ee si jaallatti. Dhiphatee du'eeraan maal abbaa koon godhaa? Uff. Da'o. Akka du'i. Akkam nagaa keeti? Nagaa kooti. Noori kaakattuu taa'i. Lakki. Waan sitti himuu dhufe wayitti na ariifachaa jira. Har'as waan biraatti naa dabaluuf moo waa'ee maalii haasa'uufidha? Hayi waan biraa miti. Atis na hubachuu waan hin dandeenyeef deemuufan jedha. Sammuu koo boqochiisuun barbaada. Kanaaf jedheen sitti himuu dhufe. Qosaan kana fakkaatu kun maalidha? Gabaabaatti akkuma deemu sitti himuun dhufe. Eessa dhukuufidha? Gaafa wanta kana sitti himu baay'een gadda. Bakka hin deemu sittan hima. Deemaa haasofna. Tolee rakkoon qabu. Maaloo daati immoo maallaqa qortaa yoo natti himte maal ta'a? Nan deemaa itti himni eessa deemtaa maaliif deemta? Turi ka tasgabbaa'e sittan hima. Tasgabbaa'e tasgabbaa'e amma tasgabbaa'e sila tasgabbaa'e. Tasgabbaa'ee kana caalaa immoo maal gochuu hin danda'a? Amma immoo rakkoo kan biraadha? Hin ulfooftee? Maaloodha rakkoon kee? Jedhan ulfaa'e sin rakkisu. Kana booda waan kamiin iyyuu sin rakkisu. Atis na hubachuu hin dandeenye. Kan ati na hubanne immoo maatiin koo na hubatu jedhee hin yaadu. Kanaaf bor biyya kanaa deemuun qaba. Kanuma sitti himuun dhufe. Boriin biyya kanaa deema ana moo eenyutti na laatte? Eenyudha murtoo kana kan murteesse? Maatii keedha moo sidha? Na hubadhu. Tasgabbaa'ee murtoo murteessuun qaba. An miira aarii keessan jira siin jechuun koo na dhiistee akka itti deemtu murteesse miti? Lakki da'u. Haala kanaan itti fufnee gargar ba'uun keenyas dhiyoodha. Kanaaf jecha eenyuun na hubata? Galii nyaata hin nyaadhu hin dubbadhu. Eenyuun na hubata? Maatiin koos kanaaf jedhanii akkam biyya kanaa deema murteessan. Waan si ajaa'ibu bor ganaman deema. Ahaa. Waan hundumtuu erga ta'eetii garaa kutatteettaa jechuudha. Namni ati yaaddu, namni ati barbaaddu isa dhufee jireenya keenya gidduu gale sanadha. Akka ati dhimma narraa hin qabne, akka ati nan jaallanne amma hubadheera. Isa dhuma si hammadhee nagaa sitti dhaamuu nan danda'a. Rakkoon qabu na hammadhu nagaa natti dhaamii deemi. Utuun sin hammatiin dura erga garaan kee jabaatee gorsa maatii kee hima koo diddee deemuuf kaateetii waan hundumaaf dhiifama naaf godhi. Sin jaalladha. Na dhiiftee uma deemta garaan kee jabaatee. Baay'ee namatti tola. Wanta an siin jedhe sanatti himteetta miti? Eeyyee, itti himeera. Tole, waan hunda isaatti himteetta miti? Akka bor deemtus itti himteetta miti? Obboleessa koo wanta goonu tokko hin qabnu. Wanta obboleetti koo irratti ta'e baay'ee gaddisiisaa akka ta'e beekta. Gocha kana immoo waan hunda isaayyuu suuta jennee qabbaneessinee erga gochi kun irratti ta'e booda tasgabboomnee sitti himna. Mari'annee magoone wanta hunda isaa'u. Kanaafi isheenis as teessee siin gargar baatee miidhamuu isheerra akka deemtuuf murteessine. Namni gochaa kana irratti raawwate hordofamaa jira. Ammaaf miliqee jira. Kan hojii isaa huma argataa jechuudha. Hamma isheen tasgabbooftee sammuutti deebitutti immoo akka isheen deemtu maatii wajjin mari'annee murteessineerra. Isin maaliif garaa jabaattanii? Akkan jaalladhu beekta miti sanyi. Akkan ishee dhabuu hin barbaanne beekta miti. Haalli mudate kun utuu si mataa kee irra geeti akkamittiin fudhatta? Tasgabbaa'uu sin gaafatu haala ulfaataa miti. Atoo garaa jabaatteedhaa kan itti na biraa deemaa jirtu. Hin dandeessa? Si wayyaa? Wayyoo Doyi koo. Kanuma jechuudha kan kootiif kan kee. Kanumaadhaan natti mika. Kanumaan xumurte. Wanta goonu tokko hin qabnu. Miira keenya nu hubadha. Garuu miidhamni ishee kun haala kanaan itti fufee jennaanii gara sammuu isheetti deema. Kanaaf yatam nagaattidha miti kottu hin deemnaati. Kanaan booda gara laafina wanti jedhame duuba deemuu wanti jedhame hin jiru. Beekadhu tolee nagaattidha miti kottu sin eegaati. Nagaatti waan hin godhu tokko hin qabu. Obboleessi koos na eegaara waan ta'eef. Tole waan hin gochuu danda'u tokko iyyuu hin qabu. Abbaa fi haadha kee obboloota koo irra dabarsee murtoon kennu tokko iyyuu hin qabu. Nagaatti. Akkan si jaalladhu immoo hin dagatin. Mudannoo koo kana immoo adaraa jaalalaan si qabeera nama tokkotti hin himin. Anumti siif iccitii keedha. Jabaadhu. Obboleessa kee qaqqabi. Doyi? Hello? Hello da'u. Maal abdi? Nagaa miti maal taate? Lakki hanoo nagaa godha waan tokko iyyuu hin taane. Baga nagaa taate. Borganamatu wal argine maal sitti fakkaata deemsa nan hafe. Eh? Yoo siif mijate saayitii keenya duriitti ganamaan wal arginaan achitti kottu. Tole nan dhufa. Saayitii keenya kabaji. Tole jedheera. Maal yaadeetu kan amma kana ture saayitii keenya duriittoo jedheera. Moonni si laataa ture nan bilbilaa fi. Maal dhaan turte ariifachaa jiran dhuftuu? Ga'uu fedha kunoo. Nufi. Akkam dooku jirta? Jira. Nan deematte miti maaf hin deemne? Wanta na hafetu jira kanaaf hin deemu. Qabeenyaa na biraa qabdu tokko qabda. Kottuu taasiste nama. Qabeenyaan si biraa qabu tokko qofa ture. Isa immoo gattee deemaa jirta. Qabeenyaa kan biraa maaliin si biraa qaba? Taa'isiin jedheera sittan hima. Akka yaada koo murteessee jirutti atis deemteettaa deebinee carraa wal bira taa'uun arganna jedhee yaadeen beeku. Garuu daqiiqaa tokko qofan si bukkee taa'a. Maal ture? Fageenya naaf si gidduu argiteetta itti yaaddee magoote miti. Utuma waan barbaade ta'e amma kana si jibbisiise an. Na jibbisiistee osoo hin taane na dirqisiisteeti. Kanayyuu dirqama jaalalaan na teessise. Tole rakkoo hin qabu. Asii deemaan jira waan ta'eef lafa hin deemutti immoo waan na mudatu hin beeku. Kanaaf waadaa kee sii kennee deemuun barbaada. Kunoo siif fideera. Akkuma bakka kanatti waadaa siif galee bakkuma kanatti waadaa kee sii deebisee deemuun barbaada. Yaada akkamii qabda? Amma waadaa kee deegsisuudhaaf piromisiin si biraa qabu diigdee deemtee nama biraa jaallachuuf. Maal jaalladheeraan jettu maal gochi deemta asumatti hin jaallattu isuma sana natti hafe hin jettu isuma naa wajjin akkas godhe sanatti na haasa'aara hin jettu maal gochi waan meeqa haasofta waadaadha miti fudhadhuutii badi. Fudhadhuu dhaqiitii boolla mana fincaanii keessa buusi. Anaa jennaanii jechuu koodha. Mana fincaanii buusii? Waadaan mana fincaanii hin buufamu Dawuk. Darbee immoo waadaa kana sirkaan fudhadhe malee mana fincaaniitti hin fudhanne. Kanaaf amma yoo dandeesse ta'e harkaa fudhachuu hin dandeessaa? Dhiira garaa kutate bishaan raafuu gabbisa. Takkaa jedhee takkaa dubbadheera. Kaleessa deemtee har'a maaltu si fide? Sin jaalladhaa kee kana booddee dhaga'uus arguus hin barbaadu. Kaleessa nagaa walitti dhaabnee obboleessi kee nagaa walitti nu dhaamsiseera. Dhugaa jiru sitti immoo anaa garaa kutate waaqayyo sitti hin ergin. Kana booddee jireenya koo keessaa si baaseera. Sis ija kootiinis si arguu hin barbaadu. Dhageessa miti si arguman hin barbaadu. Akka barbaadde ta'e. Faayidoo dhaadannoon kee leencuma aariidha. Maraafuu haala kanaan yoo itti sii fufeef walumaan ilaalla. Uff maalan godhaa laata? Siif soduun koo maaliif badii taate? Abdii koo gootee daakuu bishaan nyaate. Natti himii akkamitti ilaalte? Innoo didee deeme maal wayyaa? Erga biyyaa baate. Miira isaarraa ariitu mul'ata waama garaa kutatedha. Maal badiin koo maalumaaf Akkas wayyaa? Adeemsi baate Tole. natti guyyaan dhiite. Maal badiin koo maalumaaf na miite? Adeemsi baate natti guyyaan. Kunoo gurbaa kee alaa qofaa deemaa jira. Ormatti martuu mana kee beeka. Gaabbitee dhuftaa jedheen karaa eega. Asirraa karaa kanarra immoo deemutti kaatanii Manaa taate. Ni as deebii yoo jaalala. Deemnee haasofsiifnu. Toleen deemna. Deebii yoo jaalalaaf na. Bargoodoon koo haftee banaa taate. Ni as deebii yoo jaalalaaf naate. Ni as deebii yoo Da'oo. jaalalaaf naate. Waliin ganuu kan irboo walirra haa qabu. Har'a immoo maaltu isin naannoftan? Abaaroo san sirraan dhabu. Wanti nu hafe hin jiru. Haalan si ilaalutti miira gaariirra hin jirtu. Piroomisii yookaan waadaa walii galtan sana maaliif ishee harkaan fudhanneeti? Nama biraatti heerumsiifachuu barbaadanii heerumsiifadha. Anaaf dhimma koo miti. Deemaa na bukkeedha. Deemaa! Deemaa na bukkeedha! Biroo tasgabbaa'e. Jireenyi akkasittiin hin ta'u. Na dhaga'aa jirta miti? Isa akka amma olu taaltee miti. Haala ammatti jirtu kun. Haalli nu ammatti jirrus. Kanan siin jechaa jiru obboleettii koo hubadhuudha. Kanati ta'aa jirtu immoo ofuma keeyyuu maraatummaa jireenyaa keessa galaa jirta. Utuu tasgabboofte siif gaariidha. Ishee amma deemaa jettee nu ifatte immoo ishee gannu buuftee nu laalte immoo gatii kaffalta. Tokko tokkoon gatii kaffalta. Firoomiisii fudhadhu. Fudhadhaa lafa lixa. Amma nama tokko nan jaalladha. Amma nama tokko nan kabaja. Maatii isa jibbee miti. Amma kanaan dura akkan itti si kabajaa ture, akkan itti si jaallachaa ture beekta. Har'a garuu kara deemtuu waan barbaadde gootee naan naaf obsi sammuu kootiif eeggannoo godhi naaf obsi jedhee naan akkas taate hin deemsisna hin deemsisna maal intala mootii gootanooti fudhadhaatii lafa lixaana bukkeedhaati maal isinan gabbaramoon ammayyuu isinan jechaa deemaa. Kolkollee na dhageessa arraba keessa akka karabaatii dheeratu kana siifan gabaaf tole tasgabbooftu tasgabbaa'itii jiraadhu gatii kee tokko tokko numa argatta tole kottu hin deemnaati sidha kan nu arrabsiisu gadhee kana. Utuu isheen biyyaan hin bahin anatu dafee biyyaa ba'a. Faayidoo. Ati hoo ati silaa ijji kan kee alaalala. Sorry caalaa biraa wanta ta'e fudhadhee dhufaatii bakka taaksiitti dhaqiitii na eegi. Tole Tole. hin turu anoo. እንዳልጠይቅ ይቅርታ ማሪኝ እንዳልልሽ እኔ ሳውቀው ምንም የለም አንቺን ያስቀየምኩሽ ግራ Hello. ገባኝ እንደሆን Tola akkam? ተበድዬም ባችለው Safaruma. መቁረጥ አቃተኝ። Maal? Eessarra? Eenyu wajjin? Sanyii wajjin moo? Borsaa baaddattii? Tole nan dhufa eessattin arga? Tole. Tole. Na hordofi. Wayyoo wayyoo. Cufeeraa. Da'oo Doyi. Eessa dhaquuf? Si'a meeqan sitti maane eessa dhaquu hin gaaffii qabaa deemaan jira. Dhugaa jiru tokko sitti himu. Billaadhaan morma koo kana asitti narraa kuttee asitti na dhiiftee sokkita malee gassinniisu. Gadhiisi boorsaa koo maaliif qabdati? Lamaan sa'aatiin iyyuu qaba. Na dhiistee eessayyuu hin deemtu. Deemuus hin dandeessu. Sin jaalladha. Utuu of eeggatte garuu si wayya da'u. Karaa naa gadhiisa manan deema yeroo natti deemaa jira. Na dhiistee uffata fudhattee eessatti kaate? Mudaa kee hunduma isaa wajjin iyyuu sin jaalladha. Utuu hin beekin sirra ba'e waan hundumti iyyuu sin hubadha. Garuu immoo waan kanaa eegaan ture yoom akka inni akkas ta'u yaadaa turre haasaa turre miti. Kanaaf rakkoon si mudate kun ati jaallattee miti itti yaaddee miti. An rakkoo kee mudaa kee hunduma isaa sanaa wajjin sin jaalladha sin mararsiifadha yoomiyyuu. Kana haasa'uuf ikkoon bubbulte amma ikkoo deemsa jalqabeera. Kana booda wanti ta'u tokkoyyuu hin jiru. Na gadhiisi! Sin gadhiisu! Sin gadhiisu. Sin jaalladha ammaaf hin bartu. Amma dhuguma isatti deemaa jirtu kana ati deemtee jennaan jireenyi koo nagaadhaan jiraatama. Guyyaan aduun ba'aa jiru kun kan addunyaa kanaaf ifaaru kun anaaf dukkana miti. Waan hundumaan beektu. Isuma ati beektu wal malee jiraachuu hin dandeenyu. Lakkii obsa godhadhu. Lakkii obsa godhadhu. Mee nagatti deemi kaa. Mee deemi ati. Atuutu garaa kee kutadhuu deemi. Deemi kaa. Sirraa fagaadhee jiraachuun barbaada arrabni kee jedhee jennaan karaa nagaa siif haa ta'u dhaqi. Hin dandeessa taanaan. Hawwiin koo si wajjin jiraachuudha. Anaaf jettee hin dhaabbatiin dhugaa waaqayyoo deemi du'i. Kan garaa koo kan kennaa koo taate kan naaf uume waaqayyo nan dhowwatu deemi. Na bira dhaabbattee ofuma waan meeqa yaadiniitii deemi. Da'oo ko waan fedheef waan deemaan jiru. Boorsaa kana namaafan geessaaf. Ka'e amma na hammadhu. Ka'i kaa! Lafa ati itti borsaa kana geessaa jirtu wajjiniin deemnee wajjiniin amma naannoo mana keessaniitti hin deemna. Yoo kana ta'e malee deemsa kee dhiisuu kee amanuu hin danda'u. Da'oon koo aduu borsaan kun kan nama biraadha. Garuu immoo wajjiniin deemuu hin dandeenyu. Namin geessaaf jiru nama guddaadha. Kanaaf geesseef hin deebi'a. Galgala siif hin bilbila. Tolee da'oo koo ol ka'i. Tolee erga jettee. Garuu galgala immoo sa'aatii dheeraa wajjiniin turre haasofna. Hin ta'u? Hin ta'a. Sanyiin darbeera kunnoo qaqqabi. Namni du'uuf jedhu sobee akka namni jajjabaatu ofii isaatii jajjabaata. Sobdee na jajjabeessitee ofii isheetii deemuufii laata? Kunoo daandiin gargar nu baastu geesse egaa atis gali siifan bilbilaati. Borsaa koo naa kenni. Jajjabaadhu yoo baay'ate torbee tokkodha kanan turu. Nan deebi'a tole. Chaaw nagaan naa turi. Chaaw guyyaa lama qofan immoo si eeyyame. Inni illee shakkii qaba. Tole waanuma fedheef. Har'a kaniin iddoo kana iddoo callisaa akkasiitti si barbaadeef dhugaa jiru tokko sitti himuufidha. Dhugichi maal ture? Natti himuu dandeessaa? Eeyyee sitti himuu hin danda'a. Garuu fedha qabdaa na dhaggeeffachuuf. Eeyyee itti fufi. Wanta nama sitti maaru kana na amanuus dhiisuus hin dandeessa. Garuu waan nama ammaatti sitti himaa ture wantuma obboleessi koo nama dhugaan si jaallatu adda baastaati akkas jedhi naan jennaan jechaa ture. Dhiisa akkasiin goonuu jennaan na dide. Maaltu? Taateen tan manaaf si gidduutti ta'aa jiru kun sobadha malee dhugaa miti. Amma immoo fayyaa managaa kee dhaqa. Ati mee maal akka nama rakkoo sammuu qabu waan hundumaa waliin ooftaa? Takka obboleessa koo takka na godhee takka maatiitu narratti baree takka maatiin na didee takka maaloodha. Na dhiisuu barbaaddeedha moo utuma na jaallattu narraa adda ba'uu barbaaddeedha moo dhugumaadha wanti kun? Wayyoo doo sila baddeeni. Waan isin jedhu tokko hin qabu. Isa xumuraa ana sii deemaani. Ana sii deema nan dadhabe bakka. Nan dadhabe! Akka ati na jaallattu, akka ati naaf yaaddu beekaam do'ooko. Garuu anis jaalladhee miti. Dirqama natti ta'ee ture. Wantan sitti maaru kana akka icciitiitti qabachuu qabda. Isa yoo obboleessa koo bira gaafa geessu akka waan anaaf ati wal argaa hin jirreetti, walitti haasa'aa hin jirree ta'uu qabda. Akka wanta hin beekne, akka wanta hin argine ta'uu qabda. Si jaallachuu koo sobaayi. Soba miti. Jiraachuun barbaadu hin beektakaa si dhabee jiraachuun barbaadu. Erga soba ta'e immoo maal gochii amma kana na sobuun si barbaachiseere? Ahaa, hin amanu iyyuu. Hin amanu. Eeyyes hin amanu. Utuu taateen kun dhugaa sirra hin geenye ta'eeti. Utuu dhugumatti dhugaa xinnoo tokko qabda ta'eeti. Utuu keessi kee gaddaan hin rukutamne ta'eeti. Imimmaan amma kana buustee gaafa sana boo'ichaan natti hin himtu turte. Gadda amma kana keessa hin turte turte. Sobadha. Sobadha. Sirrii makka godhe sirriidha. Dirqama akkan boo'u godhe. Yoo amantes amanuu dandeessa. Yoo dhiistes dhiisuu dandeessa. Garuu yoomiyyuu immoo sin jaalladha. Doyi. Gaafa waan hin sitti hime naa amante naa bilbili. Maal dhabdee naan bilbilinii? Maalifan siin bilbiluu? Na amanuu diddeetta miti ati. Si amanuu dadhabee miti. Haalichi baay'ee ulfaata beekta miti. Jireenya mataa keetii jiraadhu nan jeeqina naan immoo natti hin bilbilinis. Kaleessa jireenya mataa kee jiraadhu jenneeraa kan nuti wal jaallanne. Akkamittiin jireenya mataa kee jiraadhu naan jettati. Kanadha jedhee sitti meera na amanuu diddeetta miti. Egaa amma immoo jireenya mataa keetii jiraadhu jireenya koo keessaa naa ba'i. Lammata bilbila koo irratti iyyuu hin bilbilin. Doy! Doy! Doyii koo ati obboleettii koo isheen baay'ee jaalladhuu fi mararsiifadhudha. Akkuma beekamu seemistera kanatti qabxii gaarii galmeessiteetta. Amma immoo haala ati irra jirtu haala baay'ee ulfaataadha. Jechuun da'oo wajjin waan wal dhiiftan natti hin fakkaanne. Sababa amma sana kaasee kanaan dura mala sana hundumaa malee kan ani jaalala keessan hin barbaanne wanticha hin barbaanneefidha. Da'oo wajjin akka gargar baatanii filan. Garuu inni immoo sana hunduma isaa fudhatee irra darbee si jaallachaa jira. Ammas immoo ittuma adeemaa jira. Kanaaf immoo maal ta'a Semisteera kanaan booda waraqaa kee baafattee yoo qabxii kee baafattee bakka biraa deemte. Isuma sirrii yoo bakka kanaa deemte maal ta'a? Sanyi dhugaa kee chaartee? Suma dhugaa kee chaartaa? An garuu naaf yaaddeeti dhuguma naaf yaaddeeti jedhee yaadaa ture malee. Ati ofii keedhaa jibbiteedha akkan jaalladhutu beektu akkas naan jetta. Natti himi ka dhugaa kee jettee? Eeyyeen dhugaa koon jedhe. Doyi na dhaggeeffadhu. Ati obboleettii kooti. Akka ati gadi taatu hin barbaadu. Qabxii gaarii galmeessiteetta. Mana barumsaa maqaa dhoofsisteetta. Nuun maqaa nu dhoofsisteetta. Ati mucaa baay'ee jabduu iddoo guddaa geessa jennee si abdachaa jirrudha. Iddoo kanatti immoo iddoo hin taanetti kuftee nama hin taane wajjin taatee akkati kuftee cabdu hin barbaadu. Iddoo guddaa geessee maatii koo, biyya koo, mana barumsaatti barattullee akka ati maqaa dhoofsistu hin barbaadu. Kanaafi eeyyeessuma dhugaan jedhe. Dhugaama koon jedhee dawoo wajjin gargar ba'uu qabdu iddoo kanaa deemuu qabdati. Semisteera kanaan booda iddoo biraatti deemtee baratta. Amantii samanuu baattes da'oorraa wanta adda na baasu hin jiru. Hin baatu miti? Eeyyeen hin ba'u. Tole haa ta'u wal ilaalla. Deemaa jirta? Addan baatu miti sii godhaanis. Ililli urgooftuu mannaaf kalaqee yoom fudhachuuf jedhu daandiirratti maqee akkan hin warraaqne jirri kee na hudhee. Har'a immoo maaltu uumame? Oolii isinitti Jaalalli ni ka'a. qulqulluu qalbii Utuu waan sanyiin naan jedhe dhageessee akkas hin jettu turte. Maal immoo jedharree? Silaa seerri isaanii hoo seera abbaa irreeti. Sanyiin isuma dhugaasaa akkana sii deemu gochaa an dhuguma dur akka ati na jaallattu adda baasuuf akkas gochaa turen see amma garuu suma dhugumaasaa akkana sii deemu gochaa Deemi kaa maarree maal rakkoo qaba? Maatii keetoo siin jedhe. Qoosaa jirtaati ani isa dhugumaa sakkoon siin jechaara jaalala keenya hoo maaltu na boossise sitti fakkaata? Mana keessan keessatti sanyiin murteesse taanaan waan sanyiin jedhee abbaan keessa haadhi keessa tole jedhanii akka isaan fudhatan beeka. Waan tokkon si gaafadha. Durbummaan kee jira jette miti? Eeyyee jira. Anaan na jaallatta miti? Eeyyee baay'een si jaalladha. Asii deemuun kee mastiidha waan ta'eef durbummaa kee naa kennii deemi. Maal? Maal si fayyada? Maal si fayyada? Maal la fayyada beektaa? Maatiin kee nurratti ka'aniiru, nu jibbaniiru. Ati biyya kanaa deemaa jirta. Baay'een si jaalladha, atis baay'ee na jaallatta nan beeka. Daangaa maatiin kee anaaf si gidduu ka'an gaafa ballachaa dhufu wal argachuun keenya chaansii dhiphaa tokko keessa gala. Kanaaf ulfina kee yoo naaf laatte immoo bara baraan naa wajjiniin jira. Keessa kootti siidaa dhaabbatta. Akkasumaan illee yaadannoo guyyaa gaafa sanaatiin keessa keetti siidaan dhaabbadha. Kanaafidha kan inni naaf kennii siin jedhe malee karoora amma akkas ta'uu isaatii hin qabun ture. Toleen jettu taanaan immoo atis fayyaa kee fi anis fayyaa koon deema. Malee akka ittiin obboleessi kee jireenya kootiin hin taphatu hin taphatu hin taphatu hin taphatu laatasuma hin taphatu. Da'oo akkan si jaalladhuuf kun baay'ee salphaadha. Garuu kana booda yoo na dhiiste hoo? Maaliin si amanash? Sitti meera. Siidaa hin jigne onnee koo keessatti dhaabbadhu. Tole jedhiitiin siin jechaara. Hin barbaaddu taanaan an dirqamaan godhii siin jechaa hin jiru. Yoomiyyuu dirqamaa wanta dirqamaa sirraan hin ga'u. Garuu fedhii keetiin. Kun itti yaaduu barbaachisa. Amma kee amma waan hin murteessuu hin qabu. Kanaaf yeroo naa kenni. Akka inni murteessuun isaa baay'ee ulfaatu nan beeka. Garuu immoo deemtee itti obboleessa keetiin akkas akkas naan jedhe kana maaliin godha? Gaafa inni akkas jedhu immoo achi deebitee anatti jijjiiramuufi. Ana waan akkasii hin barbaadu. Amma amma guyyaa gaafa sammuu keetiin yaaddee herregdee baastee baastutti amma na bukkeeraa deemi. Gaafa sana immoo kottu natti himi. Deemi laa sila sitti dhufe miti? Akkuma dhuftetti deemi. Amtaan jira jireenya koon itti yaadee jiraadha. Beenu. Sanyii keessanitti immoo nagaa naa himi ishii. Isa si fuudhaayi. Kan kan ormi si jaallatee si hin fuune ofii si fuudhaayi. Maaliin godhaa mucaa garraamii kanaa? Dhaabbadhu. Dhaabbadhu. Eessaa dhufta? Koottu iddoo dhuftu natti himta achi siqna. Iddoo ooltes natti himta waan taates natti himta. Wantan siin jedhe erga gurra si lixuu dide eessaa dhuftan jedhen eessaa dhufta eessaa dhufta. Bayyeesus. Taa'i gadi taa'i gadi debi. Si argaan ture sin argine seete eenyu bahi sin jedhe mana hin bahin sin jenne. Ati mee ati maam namni waan sitti mun dhageessu siif jedhee tani man. Bakka ishee nareebi. Qos gootee akka ittiin buunu. Nareebi Suurri kottuuti. gadhiisi. Bakka ishee nareebi. Maal ga'e? Suurri dhimma sirraan qabu. Ati bochi siqi. Achi deemiti immoo. Na jalaa ture laa sitti meera. Maal gaa? Balaa gad Kuna si dhalatama. jechaa lama. Sirraa dhimma hin qabu obboleetti korraan dhimma qaba turi na jalaa. Eenyuun iyyuu na anis isheerraan dhimma qabaani. Hin gadhiistu. Hin gadhiisu. Hin gadhiistu. Deemi. Hin gadhiisu. Deemi laa na Hin gadhiisu. jalaa. Ilaalaa kunoo nareebi kunoo. Nareebi. Biraazir turte na jalaa. Nareebi hin jedhe. Hin turu. Hin turtu na jala. Achi deebi'eeti muree barbaadaati. Ani immoo shirraan dhimma qabaani. Nareebi siin jedheera miti nareebi Dhimman si dha'uuf hin qabu. Aariidha miti kunoo bakka ishee dhaabbadheera laa kunoo nareebi akkasittiin kunoo laasin jira. Kunoo ittiin nareebi. Obboleessa ko sirraa dhimma waan tokko hin qabu. Obboleetti kun fudhadhee deemaati turna jala. Turna jala laa dubbi biraa dhalata sitti meera ammoo. Akka isheetti na jalaan buune waadaanaaf galee fuudhii deemi. Fuuteen deemi siin jechaa hin jiru. Isheetti na jalaan bu'inii na dhageessa miti isheetti na jalaan bu'in. Ana moo siraa obboleessi? Itti na jalaan bu'inii anaaf waan hundaa godha isheen. Sin dhoksu waan hundaa godha. Akka ati baay'ee na jibbaa jirtu beekaani ani immoo ishee irratti waan tokko sin naga'u. Sin jaalladha. Waadaanaaf gala akka itti hin buune. Amma fuudheen deema na jalaa turta moo hin turtu? Gadhiisi! Andoo irratti waan si dhiisu sitti fakkaate amma gaafati waadaanaaf galtee ittiin buunaan jettutti gadi hin dhiisu. Sanyii immoo na dhiisi. Maal kolfitaa amma waadaanaaf galtutti na biraa fuuteen deemtu sin jechaara. Tole ittiin bu'u. Sitti meera gaan. Ittiin bu'uutii gadhiisi hin deemna. Kottu hin deemna du'i. Ani sirraa naqu, atis narraa naqxu. Qalbii ajjeetaa, shakkii qabu, shakkii qabu, namni nyaate. Onneen koo qulqulluu har'a si jaalata balbala banee taa'e si eegata jiru natti hin tolle yoomuma na dhufta. Da'o, da'o. Dooyituu waraqaa kanatti naa kenni naan jedhe. Maal? Eessa jirti? Sobda malee kun sanyiidha. Ilaa kaan hin jenne kunoo sanyiidha. Hello. Maal? Eessatti? Wayyoo dhufe! Tole, tole. Akkam jirta jaallatamaa ko? Nagaan koo ni dhumaa si haa qaqqabu. Hin beekta haala nu mudatee jiru sana bukkeetti. Atis nu bulchuu hin dandeenye. Muka mukarraa cabe ta'een jira. Isa kaan booddee dubbistaas dhuma barreeffama kanaa dubbisi. Eeyyee ani bakka deebi'uu hin dandeenye deemee reeffa koo muka guddaa mana koo gad jallaa jiru sana irraa na fuudhi. Sin jaalladha da'oo koo. Nagaatti. Iddoo jaalalli itti haasofnee beeknu sana siif of kennee sokke. Bakkichi seenaa siif haa ta'u. Nagaatti da'oo koo. Yok. Yani kana booda isaan jiru. Qabeenya jiraachuu hin danda'u. Joy! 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 Sanyii! Maal doy doy Gurgureen jam gana waamay turu turu akkatti hin qabne. Wayne haadha galaafadhe akkatti hin qabne. Wayyoo wayyoo wayyoo. Sida miti kan mucaa galaafachaa jiru. Sida sida isa waanadha harree harree harreedhaa sun dhiiratu taate akkasitti mucaa galaafatta. Nyaadhu amma immoo reeffa ishee. Ati immoo nyaata. Puuf ariifatii booda ol ilaallama. Lubbumti mucaa obboleettii kootii waan tokko ta'u. Na dhageessa miti da'u. Anifatu walii goona. Yoo nagaa keeti. Nagaa akkam. Har'a ammoo ammattee nan dubbistu? Kanaan dura si hammadhe moo maallaa godhe du'atti na ofe malee. Ammuma kana jaalala waliin dabarsinitti gaabbitamu? Gaabboo osoo hin taane miirri sitti dhaga'amu jirtiire. Amma waa'ee jaalala koof jaalala keen sitti odeessuu dhufe otoo hin taane Waa'ee maalii natti odeessuu dhuftere? Dhugaa dubbachuufi ati sanyiinis dhugaa qabdu. Ani isin gidduutti namni ana hubatu hin jiraan. Gaafa arbii fi arbuu wal lolu margatu gidduutti miidhama jedhama mitiire. Anis kanumaaf murtoo sana murteesse. Murtoo sana murteessuu kootti immoo baay'ee gaddeera. Ati immoo lubbuu koo na ashuu keef guddaa galatoomi. Sanyiittis sittis murteessuu hin danda'u. Ati hiriyaa koodha miira naaf qabda. Sanyiinis obboleessa koodha naaf yaada. Eeyyee sanyiin obboleessa keeti siif yaada. Ani immoo jaalallee keeti miiran siif qaba. Namni si hubatu dhuguma hin argamne. Garuutu akkam ta'eeti lubbuu isaa irratti namni kamiyyuu akka inni murteessu hin barbaadu. Mudannoo kee kaleessaarra irratti ijaarame yoomiyyuu lubbuu keetiif qabsaa'i. Malee lubbuu kee irratti hin qabsaa'in. Tolee dhugaan rakkoo hin qabu. Ani iyyuu lubbuu koo irratti murteessuu koof baay'ee gaabbeera. Wanti amma sitti himu kun dhugaa sitti fakkaachuu dhiisuu danda'a. Garuu ammatti nama tokko yoo biratti hin barbaadu. Qofaa ta'uu hin barbaadu. Waa'ee jaalalaas akka ati natti kaastu hin barbaadu. Dhiifama naaf godhi. Amma yeroon itti ofii koo yaaludha. Kana gochuuf immoo sirraa fagaachuun qaba. Kanaaf iddoo ko nagaan naaf ture. Ofii keetii immoo of naa eeggadhu. Kan si jaalladhu immoo hin dagatiin. Chaaw. Doy! Doy! Nagaan turi. Rakkoon qabu. Atumti qofaan baga naaf hafte. Dheengaddaa sin barbaadu sakkite har'a immoo maaliif na barbaadde? Maal taate? Ammatti dhuguma san dheengadda siin jireef jette guyyaa afurituu naan bilbilin turte ammuma kana na dagatte. Nama sin barbaadu sin jedhee iddooti dhaabbatutti si dhiise sokke maal gochuudhaaf booddee deemtee adamsitare? Furmaata qaba? Yoo jaalalli keenya ammuma kana humna dhabe ammuma kana ture jecha tokko nama kana narraa fagaatte. Eeyyee akkasuma ta'uusaadha. Utuman si dhiisee deeme iyyuu amma kana garaa jabaatta jedhe gaaf tokko yaadee hin beeku. Utuu naan bilbiliin halkan afur moo baay'een gadda. Kan humna dhabsiise abiddi jaalalaa nu gidduudhaa funinaa jiru kan bishaan itti naqe obboleessa keedha. Lammataan immoo simataa keedha. Waan tokko sitti himu nama lubbuu isaa balleessuudhaaf tattaafate nan jaalladha jedhe yoomiyyuu hin yaadu. Sababni isaa akkuma lubbuu isaa mararsiifan kan koos naaf hin mararsiifatu. Darbee immoo kan ijoollee kootis naaf hin mararsiifatu. Nama akkasiirraa akkamittiin abdii qabaattati? Utus ta'e maal goota? Yoon jaalladheen kana murteesse filannoo dhabeen nama na hubatu dhabeen isiin hin jenne amma immoo isa darbe maaliif na yaadachiista? Ani siif jedhee sammuun na darbuu qaba. Natti hima siif jedhee sammuun na darbuu qaba anaan. Tasgabbaa'i. Maal si gargaaru amma? Yeroo kamiyyuu fedha kee eeguudhaaf hin qophaa'aadha. Rakkoo hin qabu. Waan irraa barbaaddu qofa natti himi. Dawati dur nama na hubatu turte. Mee ofii kee durii yaadi mee dura akkatti na hubattu. Jaalalumaan osoo xumuratte immoo gaariidha malee akkasitti humnaan jaalalli hin dhufu. Waan barbaadde natti maddu siin jedheera. Waan sirraa barbaadu har'as boris jaalala keenyadha. Jaalala keenyatti yoo deebine maal sitti fakkaata? Kana qofa naa deebisi. Jaalala, jaalala, jaalala. Hiikaan jaalalaa siif galeera amma. Amma hiikaan jaalalaa siif hin galle. Murteessuu hin danda'u. Yoo hiikaan jaalalaa naaf galeera jette immoo murteessuu nan danda'a. Eeyyee hiikkaan jaalalaa naa galeera da'oo. Hiikkaan jaalalaa naa galee jennaan amma lubbuu koo dabarsutti ga'e. Waan an yaade sitti himu. Eeyyee natti himi. Oolmaa keenya durii yeroo jaalalaa wajjin dabarsine hunduma isaayyuu yaadeera. Har'a yoo wajjin oolle maal sitti fakkaata? Hii dook. Rakkoon qabu aniyyuu si yaadeera. Garuu lammataa jireenya keenya keessa sanyiin galee jennaan waan hin dhiisu sitti hin fakkaatin. Dhiiraa jiru dhiirummaan hin jiru jedhanii mammaaku miti. Sanyiin lammataa jireenya keenya keessa gala taanaan innis dhiirummaa isaa anis dhiirummaa kootti nan agarsiisa. Waliin gallaa? Amma ammaatti taatee dheengadda ta'eef akkaataan itti ofirraa deebisee taa'u ana beeka. Galeenaa isaa ta'e isaan beeku. Haa ta'u isaa haasa'uu isaan barbaadu. Rakkoon qabu wajjin ooluu dandeenya. Ani isatti na jaallattu gararraatti si jaalladha. Maanamma maaramtee garaa koo na raasta. Maanamma maaramtee garaa koo na raasta. Baraaree yoon dhufee sarkaa warraa jirta. Baraaree yoon dhufee sarkaa warraa jirta. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Onneen kaatee hin ciisu garaanii. Osoo yaadaan bochuu ijjiin buruqini. Ana malee kabiraa hin jaallatini. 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 Sanyii. Maal inni gadi goore? Eeyyee nu argee gadi gore. Naannee nutti dhufuu danda'a waan ta'eef asirra gadi buunu. Gaafan si wajjin oolu qilleensa nagaa akka nama bosona Oromiyaa keessa deemee daawwataa jirutti qilleensi nagaa tokko dhufee keessa kootti nama. Waaqaa gaditti nagaa koo gammachuu koo waan hundaa koo akka taate beektaa? Bareecheen beeka. Atumti bareechitee naaf beekuun keeyyuu waa tokkodha. Guyyaan irraa darbee bor guyyaa gammachuun akka jiru rakkoon itti dhufe hundumaa isaa danda'amanii gammachuu jaalalaan waan hundumaatiin guutuu ta'anii akka jiraannu yeroo hundayyuu hawwii kooti. Keessumaa immoo jaalallee koo taatee waamamuu keetti jaalallee kee ta'ee waamamuu kootti baay'ee tokkoon gammada. Aniyyuu dook haadha manaa kee ta'e haadha ijoollee kee ta'e gara fuulduraatti waamamuu koof baay'een gammada. Baay'een si jaalladha. Garuu maal ta'e fuulli kee jijjiirameera? Xiqqoo naaf obsi waan ta'eef sitti hima. Xiqqoo maaliin si obsare? Bohaartaa maaf na dhoksitaa? Maal taatee maaltu ta'e? Moo gammachuudha? Hamma dhuguma naaf situ akka kanatti wal hubannee akka kanatti jaalala keenyatti deebine an dhugaa manaan jiru. Boo'icha gammachuudha jechuudha. Boo'icha gammachuudha taanaan haa ta'u. Boo'icha gaddaadha taanaan garuu anis boo'is duukaa hirmaachuu barbaada. Ani immoo boo'icha kee waan hin arguu barbaadu sitti fakkaata? Ani illee gammachuufan boo'e. Do'ii koo guyyaan sun hundumtuu darbeera. Garuu kan hin jiru sanyii waan tokko sitti hin dubbanne sagalee dheengadda. Lakkinnoo waayyuu natti hin dubbanne. Sayyoo akkan itti gammadaanu natti dubbachuu dhiisuusaa. Garuu sanyiitti nuti sabshaalomuu qabna. Sanyiin saba malee callise sitti fakkaata? Sababa malee miti. Garuu waanuma fedheef iyyuu of dagettee hin taa'in. Tole? Tole dooko. Yeroo hundumaa baay'een si jaalladha. Waaqayyo hamaa fi guyyaa tokko yoo nan dhageessisin. Baay'ee si jaalladha. Eenyudha laata bilbilli kun immoo haaraadha. Kaasika. Hello. Hello da'u, akkam nagaa keeti? Nagaa koo galata isaa. Baga nagaa kinaaf taate sagalee 10 nan barreemu. Eenyu jedhu? Ana jaalallee kee durii sana sii bilbilaa jira. Jaalallee kee durii? Eenyuun ati jaalalleen isaa dura? Maal taate? Kanarra maalis sirraa eega? Ana bilbileef sitti fakkaate moo? Kun immoo tapha sanyii yoo inni hin taane ta'e ani da'oo miti. Ariifattee ariifattee waan hin taane keessa hin galin. Maal taate mataa keessi dhukkuba moo kana keessatti na daddarbataa deemtu? Gudiima keessatti maal? Da'oo da'oo inni ati ta'uu deessitu shamarran qabateetu magaalaa keessa naanna'aa jira miti kun. Ati immoo asii mana teessee da'oo da'oo jettee afaan bantee boossa gaafa inni waa'ee da'oo kaasee. Hin amantaas hin amansiisa immoo waa hunda isaa. Da'oon maal godhe maal sitti balleesse? Geemii kee kana dhiisi jennaan inuma didde miti ati. Hafachuu balleessaan isaa maalidha? Hamma yoomitti horii taatatee waan sitti himaaf hin dhageessu shamarran hammatee magaalaa keessa naanna'aa jira. Bakkee keessa deemaa jira. Na dhagahi na amanu yoo baatte immoo nama baay'ee agarsiiseera si amansiisuu hin danda'a. Kanaafidhaa kanatti mana keessaa gotottee gadi na baasteef. An kanan siin jedhume da'oon obboleettii hin qabu firaan qabu. Yoo dhuguma na amansiisuu barbaadde immoo suuraa fidiitii natti agarsiisi. Isaa shamarranii wajjin deemu kaasiitii fidii natti agarsiisi. Sayyuu ganaan obboleettii keedha jedhee gaafadha. Ati giiftii koo inni qoricha wayii sitti buuseera. Adooddeetta namummaa gatte kana caala turime kana caala wanta sitti himu maallarraa barbaaddati? Ani obboleessa keeti akkati badduun barbaadaa? Moo anaan na amanuu dadhabde? Ahaa anaan na amanuurra isaa amanuu filatte miti? Ana obboleessa kee dhiistee isa filatte miti? Rakkoon qabu kanaan booda waa'een keessa na laallatu. Dhiisi mucaan kun sin fayyadu sin jedhe sitti meera. Waa'een keessa na laallatu ganaa viidiyoo fi suuraa argitee na amanta miti anaan. Natu ba'ee akka inni shamarran sobee shamarranii wajjin akka inni deemu lafaa kaasee sitti mamti. Tole haa ta'u rakkoon qabu kanaan booda obbolummaa amantii keenya immoo asirratti hin dhaabata ishii godhe. Yeroo dhiyootan godhee si agarsiisa. Na amani godhe. Anaan moo anaan na kabaltee mini dhaqa. Tole haa ta'u bara obbolaan harka irraa wal irratti kaasuuf ga'e. Rakkoon qabu hin galtamni. Maan? Maal taate? Waan inni hin taane maaltu jira? Eenyu waliin magaalaa keessa naanna'aa oolteeti? Yoom? Yoomii isaa maal gootati? Yeroo isaas akkan irra deebi'e sitti immoo barbaadde? Doyi tasgabbaa'ee na haasofsiisi. Eenyu wajjin akkan deemee na shakkite moo sadeen gaddaa bilbilli bilbilameen naan fiigdee na biraa sokkite sana ittiin adda baasuuf moo maal jechuu keedha? Waan dhugaan dhaga'ee dhufe da'o. Kana booddee yoo na amante na amani. Obsa tokko siif hin qaban. Ahaa, obsa tokko naaf hin qabdu miti? Mudannoon jireenyaa naaf ati wajjin dabarsine hin ga'a. Maal ta'a yoo adda baane? Maal ta'a yoo jireenya mataa mataa keenyaa jiraan? Abdii sirraa kuteeraan. Dheengadda gaafati. Wanta ani hin jaallatin utuu ofii keetii as keessaa mo'attee jiraataa jirtu na biraa fiiddee sokkite baay'ee natti dhaga'amee of keessaa si baasaan jiraan. Maal ta'a yoo qofa qofaa jiraan? Maal ta'a yoo walleessine adda baane? Ahaa. Sadarkaa kanarra ogeesseetta akka adda baanu murteessiteetta eda. Wayyoo du'i. Kana jechuun rakkoo addunyaa mataa koo keessaa naa bahii naan hin jettu. Hariiroon keessan amma kanarra iyyuu ga'eera. Ani baay'een si jaalladha, baay'een si kabaja. Sirraa adda ba'uus hin barbaaduun ture. Garuu immoo sanyiin ati wanta dhugaa hin taane tokkoon jireenya koo batabbattu. Kara jaalalaa, kara dhugaa ta'e tokkoon kottu adda baanee jireenya keenya jiraanna. Hin ta'u? Natti mikaa? Doo dhuguma narraa adda baatee hin jiraatta? Jireenya sii ta'a? Anaaf ati koo waadaa qabna. Rakkinoota meeqa waan meeqa mudannoo meeqa wajjin dabarsine waan tokko na amani siin jechuun koo ammati narraa adda ba'uuf si murteessisa? Eeyyee. Ani nama tasgabbaa'ee jireenya mataa isaa jiraachuu barbaadudha. Jireenyi tasgabbaa'aan immoo na baqata hin beekta. Baay'ee obseera. Carraas siif kenneera. Kanaaf itti yaadee mana akka adda baanu murteessi. Tole jedhii fudhadhu. Narraa adda baatee dhuguma gammachuu sii kenna taanaan kan gammachuun kee yeroo kamittuu na gammachiisa. Dhugaa jiru tokko sitti himuu doyku. Mudannoo nuti jireenyaaf dabarsine waan baay'ee ulfaatudha. Sis miidhee ofii kootis miidhamuurra qofummaa keenya nuuf wayya. Mee qofaa taanee wal haa dhaggeeffannu. Jaalalli maal ta'ee gaaficha barraani. Kanaafuu yaada koo fudhadhu. Rakkoon qabu. Asumaan immoo akka miidhamne waadaa naaf gali. Anis fedhii kee si eeguuf qophiidha. Sirraa adda ba'uun akka nan gammachiisne hin beektaa. Wal wajjin jiraannee gubachaa jiraachuurra akkasittiin jiraachuurra yoo jireenya qofa qofaa jiraannee wayya jedhe gaddamma kana keessummeessuu hin barbaadu. Malee si jibbee miti. Na hubadhu. Gammachuun kee gammachuu koodha. Wanti sitti tolu kamiyyuu natti tola. Kanaaf kana booddee gara jireenya kee dhufee si jeequu hin barbaadu. Nagaan turi. Baay'ee akkan si jaalladhu immoo hin dagatin. Doyii koo waan hin yaade tokko sitti himu. Eeyyee natti himi. Tole. Yoo ulfina kee naaf laatte jireenya tasgabbaa'aa tokko hin jiraanna jedhee yaada. Itti yaadi. Yoo ulfina kee naa laatte jireenya tasgabbii qabu hin jiraannaa? Maaloo waaqa koo maal qorumsa amma kana ga'u? Akkam? Nagaa kodhaaf akkamiti? Maaf na barbaadde? Sadeen gaddaa maalirraan geesse? Akkamidha yaadi kee? Waan hin murteessu tokko iyyuu hin qabu. Murtoo kanas narraa hin eegin. Maal jechuudha? Itti yaadi siin hin jenne moo gaaficha? Takkaa dubbadheera murtoo kana narraa hin eeginii siin jedheen dhageessu. Ahaa, hin murteessine? Murtoo kana sirraan eegu? Ahaa, na jaallatta jedhama? Natti himi kan na jaallatta ati? Akkan si jaalladhu hin beektu? Akkan siif amanamu hin beektu? Akkamittiin na jaallattaa naan jetta? Eeyyee sin jaalladha. Mhm, Erga na jaallatta ta'e immoo isan siin jedhe sanatti walii gali. Sitti ulfaata jedhee yaadu. Eeyyee murteessuun isaa natti cima. Ahaa kana raawwadhee ka'ee ganaan immoo miillatti si kufa. Ammayyuu akkan itti si kadhataa jiru natu beeka anaaf jireenya koodha. Erga na jaallatte taate maaliif naaf hin jiraattu? Jaalalaaf kanama wanti walitti fidu tokkoyyuu hin jiru. Jaalalaaf kana maaltu walitti fidaa? Eeyyee. Jaalalaaf kana maaltu walitti fidaa? Eeyyee maaltu walitti fida? Murteessuu hin danda'u? Maaliif murteessuu hin dandeessu? Eenyu dhufee sii murteessa ree? Jireenya miti moo inni wal jaallachaa jiru wajjiniin? Inni nuti waan meeqa wajjin dabarsaa jiru jireenya miti moo? Inni mudannoo kee meeqa wajjin si jaalladhee si wajjin jiru jaalala miti moo? Jaalala miti siin hin jenne garuu immoo gocha kana hin goonu. Amma gaa jechuudha. Amman kana godhutti sanyiin hin dhiisu, sanyiinis hin dhiisu, anis amma kana godhutti sin jaalladhu. Kana godhu malee jetta taanaan jaalalli keenya asuma irratti haa dhaabbatu. Kanaaf jaalala immoo wanti walitti fidu tokko iyyuu hin jiru. Tasumaan kana immoo murteessuu hin danda'u. Jaalalli koof jaalalli kee immoo kana malee hin ta'u taanaan asirratti haa dhaabbatu. Maan fokkorsuun amma kana ga'ure? Isa iyyuu hin fakkartee? Siin taane miti? Yaada kootti walii galuu hin dandeessu miti? Deemuu dandeessa. Bor garuu gaabbitee fuula koo dura akka hin dhumne. Akkuma gaabbitee fuula koo dura hin dhumne. Sitti meera deemuu dandeessa. Dhugumaayi Dook. Maaliif kana yaaduu murteessitee Dook? Deemii jedheera. Toletti mari'annaan. Nu miidha waan ta'eefidha itti mari'anna kaa. Amma jaalalli keenya dhaabbatu jetteeni siif kabajeera. Jaalalli keenya dhaabbatu jetteetta miti deemuu dandeessa. Dhaabbanni haasa'urra kottu teenya haasofnaan ariifatiniiti. Tole rakkoon qabu adeemi. Maal yaadaa jirta? Natti himuu dandeessaa? Wanti kun gaariidha jettee yaaddaati? Kana naaf deebisi. Eeyyee, anaaf si gidduutti gaariidha jedhee yaada. Sababni isaa immoo haalli jaalala keenyaan xiqqeessa jedhee yaadu. Waliif obsina malee walirraa hin fagaannu. Waan baay'ee waliin beekuuf, waan baay'ee waliin dabarsuuf gochi kun gahee guddaa qaba. Taatee kana booddee an akkam ta'u, ati immoo akkam taata? Keessattuu immoo an akkaman ta'a? Kanaaf amma haasaa kana keessaa baanee waan biraa haasofna. Booda garuu diduun hin danda'amu. Lachuma keenya yaadi waan tokkummaadhaan furmaata ta'udha tole. Sin jaalladha. Anis sin jaalladha. Hammam? Baay'ee. Doyiko. Ok. Isa waa'ee karaa durbaa sanyii faan dhufanii haasaa wal keessa fuudhan kana lammataa yaadicha hin fudhate. Dheengadda baay'ee ariifattee iddoon dhaabbadhutti na dhiiftee sokkite. Si'a meeqa bilbileen kan inni ofii kootti jireenya koottis deebisisi. Utuma ta'e iyyuu ana miti kan bilbile ishee bilbile miti bilbiluu dandeessi. Jechuun koo ani isheen jaallanne waan ta'eef maaltu si aarse waan akkasii dhiisi lammata. Yoo na wajjin turuu barbaadde yoo na jaallatte ofii keenyaaf laatta ta'e tole. Tole. Sin jaalladha. Anis sin jaalladha. Kaa'imee deemnee laaqana nyaanna. Tole. Maaloo akkam abbaa isaa bareedee isaa maaloo maaliin godha gaa. Of deemsi isaa illee akkuma isaa duriidha. Baabbii Qacooyyee. amanaan jiru. Qacoo koo. Ooko baabbii dhugaa akkanatti si yaadaa ture. Ani iyyuu akkan itti si yaadaa ture kana jedhee akkan itti sitti himu tokko iyyuu hin qabu. Jirtaa ati? Eessaa baate? Biyyoo koo ijoollummaan dhufe dhuguman si argadhe. Of gooftaa si haa galatu. Sin argan seene dhugaa. Qacoo akkamittiin dhufte? Isa booddeen sitti hima maal sii godha. Uumaa koo galata kee. Baay'ee gammadeera. Si wajjin guddadhee hariiroo jaalalaa uumne yeroo nuti reefu guddinarra jirrutti na dhiistee deemuun kee baay'ee na miidhee ture. Jaalladhee miti manis. Garuu waa tokko qofan si gaafadha. Asin turtaa? Eeyyee nan tura. Dhugaa? Dhugaa. Maammiinis mana jirti manni keenya saknaadha. Akkamittiin akka itti barte naaf hin galle. Garuu gammeen isii rakkoo keessan jiraa jedhee naa bilbilee ture. Gammee akka ati wanta ati beektu sitti himaa jira miriyaa koo tokkodha. Kanaafuu isa bukkeessan deemaati bilbila kee naa laattee si bilbilaani. Rakkoon qabu miti? Rakkoon qabu garuu gammee na bilbilchiise. Dhugaa moo? Dhugaa. Eessatti wal agartan? Naannoo mana keenya duriitti. Dinqiin kennu bilbila kee natti himi amma. Duwwaa 9. 54. 33. Qacooyyee. Si arguu kootti baay'ee gammadeera. Anis baay'ee. Haa ta'u siin bilbilaati. Hin badin. Siin bilbilaa mana galeen ba'a. Rakkoon qabu. Tole tole. Waaqa koo namatu baabbii arge. Isayyuu siin bilbila naan jedha. Oo maaluman jedhaa. Doy! Doy! Xiqqoon dhaabataa waan sitti hima. Nagaan dursuure. Akkam? Akkamati? Nagaa dhamti? Nagaa. Wanta inni sitti badheensi barbaadaa ture akka tasaa ta'e amma immoo sin arge. Maal ture beektaa? Baddeetta. Dhugaan sitti hima baddeetta ammati. Maal jechuudhaan akkasii immoo? Maal seete? Akkasittiin sitti himuu kootiif illee dhiifama naa godhi. Natti mi kaarifachaa jiraan? Waan kan biraas irra deebistee nan gaafatini jaalalleen da'oo isheen xiqqummaadhaa kaasanii wal jaallachaa turan dhufteetti waan sii ta'e filadhu. Maal maal? Jaalallee da'oo ishee xiqqummaa kaasanii wal jaallatanii? Eenoo. Abjuudha moo dhugaadha? An sitti himeera. Gammeen natti himette nama tokkotti dubbattee nan immoo goyyomteetta. Siif galee? Waan dhugaa tokko sitti himuuf kolfaaf tapha kee kana yeroo baay'ee yaadaa ture. Anillee kolfa keef tapha kee kana baay'ee yaadeera dhugaa. Aniyyuu baay'ee yaadeen ture. Garuu baay'ee barfatteetta. Maal jechuudha? Hin marfatte jechuun koo maal jechuudha beektaa? Baay'ee baddee turteetta. Si eegaan ture. Si eegaa turuu kootti miidhameera. Ergasii immoo hiriyaa baafadhee wajjin jira. Maaf jaallatte isin hin jedhu. Akkan barbaadhe sirriitti han bareechee beeka. Garuu immoo an ammayyuu baay'een si jaalladha. Ati anaaf kan jalqabaa koodha. Na hubachuu keetiif baay'ee galatoomi. Garuu akkamittiin mana keenya bira dhufte gaaffiidha ammayyuu. Mana keenya bira akkamittiin beekte dhufte dheengadda. Ammayyuu anaaf gaaffiidha. Isa natti himuu dandeessaa akkamitti akka dhufte? Utuun sitti himuuf jedhu na gaafatteessa. An ammayyuu yaadaan jira. Maarree akkamittiin akka dhufte natti himi kaama. Naannoo mana keenya durii osoo deemuun gammee arge. Akkasii Kasin gaddisiisu. Doyi? Natti himi kasin gaddisiisu. Eenyudha isheen? Ishee tan manaan dichaa turteedha moo? Eeyyee. Isinitti haa tolu. Doyi? Taa'ime. Baay'een jaalladha. Hin miidhamti of miti. Yeroo darbe iyyuu funyoo irratti gunne sababa kootti. Deemuu qabna. Tole. Dhaabadhu. Isa immoo ati deemiti annan galaanii. Tolee sammuu. Naa bilbili dafeen qaqqaba. Atis naa bilbiluu hin dagatin. Utuu ta'ee wallabuun nurraan bareedu ansi dhabee si Doyi! dhabee jiraachuun barbaadu hin beektakaa si dhabee Gantuunan. jiraachuun barbaadu si malee si malee. Afacha tasgabbaa'i. Tasgabbaa'i wanti ta'e tokkoyyuu hin jiru. Do'i tasgabbaa'i maal taate? Do'i immoo gaaffata guyyaa irratti. Kanarra yoo deemne si gaariin ta'u. Kanaaf Dubbiin kootiif dubbiin kee baay'ee rakkoo ta'aara waan ta'eef. Kanaaf yoo atis galii anis nan deema. Tolee rakkoo hin qabu. Garuu baay'een si yaada beektaa miti. Ani iyyuu baay'een si yaada qacoo. Tolee baabbii koo. Bilbili. Tolee. Caccabaa. Garagalteedhaan ilaalin deemi. Aksiisee yoon si nyaachisu ta'e an du'i miti. Maanni waaqa koo kun maal gochuufi? Kottu si barbaadaan jira. Waaqa kooti nama irraa dhiqan. Ahaa, dafii deemi kaa. Kanarra immoo nan barrisaa ree. Ati mee wantatti luuxii nana eessaa biyya kana dhufteedha kan itti baabbii minaamin jettu. Dhugaa dubbachuufi baay'ee na gaddisiisteetta. Dheengadda yoo fiigi qaqqabi ittiin jiru ture. Baabbiidhaan Hii, maal ta'e naan si gaddisiisa gaa. Hin qaanoftuu gaafa keessatti asii ollattaa softu. Dhiifama sammoo waan dubbiin jaalladhu. Ani eenyu na barteetta? Mucattii silmii nan ammoo lafa si nyaachisa. Kana booddee daangaa kun natti ceetee jennaan sii xumurata dhageesse? Lakkii abboon dubbiin jaalladhu. Baabbiidhaan bilbilaa. Deebisi bilbila gadi. Hin qaanoftuu kun baabbii moo maal jette? Deebisi bilbila gadi. Lammaffaa do'oo bukkeetti si argee jennaan anaaf sidha. Achi gori kun. Anoo karaa isa kana beeku karaa isa kana reessan naqa. Maal keessan galee bara kana immoo? Maqaa isaatiin. Eloo baabbii. Koko kachoko manni maal taate nagaadha miti? Mucattiin na ajjeestee maaloo na ajjeefteen siin jedhe. Naannoo faayis sartaa? Naannoo mana keenyaa kottu sin eegaa. Da'oo nagaa keeti. Nagaa koo takka. Maaliif ammattee nan dubbisne ree? Sa'aatiin itti si hammadde si dubbisu hin qabu. Maafin si barbaade beektaa? Maaf na barbaadde? Ariifadhee maaf sin barbaade beektaa? Dheengadda naaf qacoo gaafa wal biratti dhuftee nu argitee fiigaa sokkite nama sitti hin fakkaanne. Gaafan si booddeedhaan dhufes ati namadhaa jettee galagaltee nan ilaalle. Maraataa sokkite. Ee maraadhuma dhaqii siin jedheen si bukkee darbe. Maal dhabdeedha kaniti qofaa isheetti ishee barbaaddee ishee sodaachistu. Si baasa? Lakki lakka waan akkasii hin goone eessattin ishee arge. Fuula ishee iyyuu hin beeku waan. Dhiifama naa godhi waan akkasii itti hin dubbanne iyyuu malee an. Maaliif amma akkas sardamta ree? Akka ati sobaa jirtu immoo numa sirraa beekamaa jira. Qacootti buute jennaan qaroo ija kootiitti buute jechuudha. Kana booda qacoo bukkeetti si argee jennaan anaaf si ta'a. Ati jaalallee koodhaa siin si kabajee si wajjiniin jiraachaa jira. Ati garuu kabajaa sana ofirratti eeguu hin dandeenye. Waa'ee obboleessa kee, waa'ee maatii kee, waa'ee kee hunduma isaa bukkee darbee si jaallachaan jira. Ati garuu sana hin beekne. Akkuma dheengadda na bukkeedhaa barisaa sokkitetti deemi na bukkeedhaa. Eeyyee balleesseera. Waan hin godhe hundumaa immoo sii fedheen godhe. Jaalala keef jedheen eeyyee ishee tasfaraarreera. Lammaffaa faana isaa bira iyyuu akka hin geenye ittiin jedheera. Sirriidha. Lammaffaa immoo faana kee biratti argennaan sirrii man'ee lafa buusa. Utuu Waaqayyo immoo wal biratti isin na agarsiise. Uff, eebbifamaa koo. Eenyuyyuu akka sirraa adda na baasu hin barbaadu. Ofitti haasa'utti kaatee qofaa kee. Waa'ee makiinaa isaa raam. Baay'ee si yaadeera. Naa jirtaa? Si jira. Akkas deemu. Tole. Ah, baay'een si dhaabe? Lakki. Baay'ee miti. Wal argitanii wal fudhattanii sokkitanii? Ani samma dhumaatti isinii wajjin hin jira. Waan isin gammaddanii ani hin gammanneef hin jiru. Ani immoo akkasittiin kolfitee taphachuu kee wanti naaf caalee hin jiru. Yoo! Erga silaa na booddee deemtee argaan oole. Si aarsumaaf waan hundumaa godhaara. Na biraa deemta moo hin deemtu? Haa ta'u waan hundumaaf galatoo jecha hin qabu. Xumureera. Jireenya keessan hin jeeqne miti. Dhaqi galatoomi atiyyuu. Namni sitti bu'e qaroo ija kootti bu'e beekta miti. Amma yeroon dhufe ishee bukkee tureen dhufe. Isa dhumaa isa isheen dheengadda si lolte, isa isheen dheengadda si sodaachiste hunda isaa itti meen dhufe. Haalaan gaariidha. Kottu hin deemna. Dhuguma wanta tammanaan jechaa jirtu hundi isaa sirriidha. Eega. Oo na jaallattaa jechuudha. Maal jechuudha? Maafan sin jaalladhu ree? Xinnoo. Guddaa. Baabbii Ooko. oolmaan mana keessanii irraa immoo baay'ee natti toleera. Anatti iyyuu baay'ee natti toleera. Maatii koo wajjin akkasittiin gammannee gaafa wajjin oollu gammachuu guddaan natti dhaga'amaa jira. Isayyoo maamaan immoo akkuma ishee duriidha hin jijjiiramne. Eeyyee maamii koo irraa gammachuu guddaan mul'ataa ture. Kanaan dura iyyuu baay'ee masi gaafachaa turte. Anaaf baay'ee masii hawwiti natti fakkaata. Ayi baabbii atillee qoosaa kee qoostaa? Ani garuu yeroo isaa waa'ee guddina keenya durii na taasisaa turani. Ani immoo Qaacoo! Qaacoo! Wanni har'a immoo mana hin jirtu ilaata. Qaacoo! Qaacoo koo! Yaadatte miti? Waan darbe nama yaadachiista miti. Mucattii Eenyu wajjin jirti? kottu sirra deemna. Achi gorte kottu hin deemna. Maaloodhaa mucaan kun ammayyuu nu biraa nafni nu adamsitii. Hin taa'in na bukkee. Maali yoon taa'e? Lakki hin barbaadu hin taa'in na bukkee. Ani immoo boo'icha kee arguu hin barbaadu. Sin barbaadu na bukkee hin taa'in. Gantuu nati. Deemin jedhe ija koo duraa. Deemi. Tasgabbaa'i. Kaleessoo na dhiistee deemte harreessaa na barbaacha dhufe. Tasgabbaa'i. Deemi jedheera ammaan laabattati. Yoo obsaan na dhaggeeffatte waan sanyiin na godhaaru, waan sanyiin dhoksaatti hojjetaaru tokko lamaan sitti himuu nan danda'an. Jaaladheen sitti fakkaate sirraa fagaachuun koo. Yoo gatteetti obsaan na dhaggeeffatte waan sanyiin dhoksaatti hojjetaaru tokko lamaan sitti himuu nan danda'an. Sanyii. Yoo amante amani eeyyee sanyii. Waan sanyiin na godhe hunduma isaa sitti himuu. Eeyyee natti himi. Jaaladhee waan sirraa abdii kutadhe sitti hin fakkaata. Sanyiin nama natti bite yeroo hundaa akka na hordofsiisaa jiru beektaa? Akka inni lubbuu koo gaaga'uudhaaf ariifataa jiru beektaa? Jaaladheen sitti fakkaate amma iyyuu hordofamaan jiraan. Yoona iyyuu naannoo kana jiraachuu danda'u. Yeroo hundaan hordofamaan. Jaaladheen qacoo duukaa deema sitti fakkaate lubbuu koo sodaadheen sirraa fagaachaa jira. Sanyiin ammayyuu raawwatee nu biraa namni. Eeyyee raawwatee nu biraa namni. Waan tokko sitti himu lammataa du'ee bukkeetti argamtee jennaanii anaaf si ta'a. Kana booddee anaaf situ wal eeggataa naan jedhe. Anaaf si wal biratti jibbe. Kanaaf hin argaa kee baqachaa ture. Garuu du'e koo siif gatii nan kaffala. Wanti barbaadee gadaa dhufu. Kana booda sirratti iyyuu eenyuun iyyuu hin dhaga'u. Na dhiisuu ma diddee miti ati? Si maaltu si fide? Sinan jechaaraam kabaluudhaaf eenyuun si eeyyame? Maal? Eenyuun si eeyyame siin jechaa jira. Dhiisi dawoo ko. Nama akkamiidhati? Dhiisi. Natti himi ka ta'uu baannaan dhahee lafa si buusaan. Na dhageessamni? Anaan immoo baabbii. Si malee eenyu jiraane maraatuun? Eeyyee sumaanidha. Doomo. Wal gadhiisaa. Duudhaaf safuu. Silaa dhahee lafa si buusa. Antuuta mana keessanii dhahee lafa buusi. Afacha lachuun keessaniyyuu. Salphoo. Ati asirra deemi. Ati immoo asirra deemi. Deemaa na bukkeedhaa. Asirra gadi buuteef narkaan baatu. Sadeen gaddaa ishee natti baachuu dhufte. Ani immoo gowwaadha afachuma nyaatta. Bayyesuus sama. Mee akka kee dheengaddaatti qamaacaa kee asii ol kaasika. Ilaa waan tokko qofaan sitti hima. Harka kee achi ollatti kaafte taanaan uu jedhanii jalaan. Natti hin deemin uu uu. Iyyites dhiistes waan na gashu tokko hin qabu. Sitti himeera. Uu jedhanii jalaan. Ii maaldha wanta ittiin luuxiin kun. Amma garuu da'uun kan eenyu akka ta'e sii galeera. Eeyyeegaa sirriitti bareeche bareera. Kan keedha fudhadhu. Erga barteettatee lammaffaa faana isaa bukkeetti si argeennaan siidheen sireeba. Dhageesseetta miti? Eeyyeegaa sirriitti bareera. Lammata faana isaa bukkeetti na argiteennaan akkuma amma jette godhi. Amma nan dabarsitu. Nan ariifattai. Ededededede. Kan kee baranaa moo waama dinqiidha. Onnee koo cabsitee jaalalaan yamaane. Uff, Nan bade nan bade. Dhuguma intala seexaan sana harkaa ba'ee kun utuu mana irratti jiddeeyyuu na ajjeesti haadha koo. Bayyesuus sim. Uff. Imimmaan jaalalaa kunoo narraa yaa Hello. asiin gargar baay'ee. Eessatti? Malee amma dhufaan jira. Yoo argattes na harkaa fudhuun isiin kennaatii dhufe. Qacoo, Oo, kottas hin jira. tole. Akkamati. Nagaa akkam. Maanni gaddiin fuula kee irratti argu kun? Miira hamaa tokko keessa hin jira. Si bira turuu hin danda'u. Maaliif qacoo ko? Sanneen gaddaa dachuu keessanitti taarii obbo keedhaa sin gurgursee fi moo rakkoo biraa jira? Maaloo dharee? Akka lammata sin arginee fi namaaf waadaa galee jira. Irraa kaasee yoon si bukkeetti argame mataasaa maal akkan ta'u hin beeku. Jireenya koodhaaf baay'ee sodaadheera. Wanta kanaan dura dabarse yaadannoon si waliin qabu utuu hin balleessiin natti tola. Garuu immoo baduu hin danda'uuf malee. Eenyu akkanatti himee fi eenyu akkana doorsisee sitti himuu hin danda'u. Maaliif natti himtu garuu? Garuu immoo maal godha ree? Akkan si jaalladhu beeki. Sirraa fagaachuun immoo dirqama natti ta'eera. Jiraachuuf sirraa fagaachuun qaba. Chaaw. Maaliif qofaa kee dhiphatte? Jabaadhu. Maaltu ta'aa jira? Hojii san jira moo hojii duriidha? Manni bara kanaa maaluma keessan galiin? Maaf dhaabattee tanoo qofaa kun taara? Wanta haaraan hin jiru. Amma dhuguma wanta haaraan jiru? Eenyu jira? Jira? Lakki hin jiru. Akkas immoo haa ta'u. Maal mucaan kun immoo koomeediyaanii ajaa'ibaa naa taate. Isteettachuudha moo maalidha garuu? Maanni wanti wal xaxaa akkasii? Uff. Baabbiidha. Baabbii? Uff. Maanni wanti wal xaxaanii kan qabne? Maaloo dharee sapiraayizichi dhaga'uuf sardameeraa natti himi. Sanyii? Eessatti? Sanyii matuma. Dhuguma dhahee amanaan jiru. Eessatti argate garuu? Harargee? Amanaan jiru dhugaa. Nan bilbilaaf. Tole. Maaloo waaqa koo si haa galatu. Waan lamaan hin milkaa'e. Tokkoffaa sanni hojii argate. Lammaffaa immoo jireenya koof jireenya da'oo keessaa ba'aa jira. Waaqa koo si haa galatu. Qaco. Qaco. Deebii na bukkeedhaa wal bukkeetti argamnee naan hin ta'uun siin jedhimni maalatii. Qaco dhaabbadhu waan sitti himaa. Tolee maal natti himta? Daddafi haasa'ii kaa. Maal taate maaliif na baqatta? Kaleessa sitti himeera. Arra sirra deebi'ee sitti himuun qabaa? Aniifati kanaan booddee waliin ta'uu hin dandeenyu siin jedheera. Sababni isaa maaliifidha? Atuu beekta. Akkan si jaalladhu wallaalte moo? Jedhati qoosaa kee qosi. Garuu lubbuu kootiif sodaadheera. Sanyii moo doyiidhaa kan si doorsise? Isa kana qofa natti himi. Doyii madha. Doyii sodaatteetu tasa sin arguu naan jechaa jirta. Akeekkachiisa akkamii si laattee waadaa si galchisiifatte isheen? Walumaa gala akkan si bukkeetti hin argamneef isheedhaaf waadaa galeera. Waadaa galuun koo immoo irra deddeebitee waan isheen na doorsisteef. Anis immoo waanan balleesse hin qabu. Kanaafiyyuu hin ga'a. Kottu wanti fedhe yoo dhufe ilaalee hin dhiisu. Dhageessaa? Kanaan dura sirratti qoosaan beekuu siin jedheera. Na jaallattaa? Baay'een si jaalladha. Bakka keenya duriitti hin deebinaa? Akkam? Yoo bakka keenya duriitti deebine aarsaa kaffaluun nan dhibu. Garuu lafa duwwaatti aarsaan kaffalu tokko hin qabu. Bakka keenya duraatti hin deebinaa? Itti yaada yeroo naaf kenni. Akka ati ishee baay'ee jaallattu beeka. Anis immoo baay'een si jaalladha garuu. Ee nan beeka. Isheenis immoo baay'ee si jaallatti. Kanaaf? Kanaafiyyuu immoo murtoon kan keedha. Tole. Sammaatiif yeroo naaf kenne. Fuula duraaf isa do'iinsa sodaachiste immoo hunda isaa na sirreessa. Amma waliin walk deemnu. Toleen ta'a garuu jireenya koo kanaan booddeetiif situ risk fudhata. Tole, rakkoon qabu, hunda isaa nan sirreessa. Taanaan haa ta'u. Kan ammaa deemee dawatti himuu qaba waa'ee sanyii. Har'a fuula kee irraa immoo waan ajaa'ibaa mul'ata. Manni maaltu argame? Waan gammachuu tokkon sitti himuu dhufe. Maaloo, daftee anatti simuu dandeessaa? Waama fedheef iyyuu sanyiin hojii argatee biyya kanaa deemuufidha. Sanyiin biyya kanaa hojii argatee deemuun isaa immoo jaalala keenyatti isa gufuu ta'e buqqeera jechuudha. Kanatu na gammachiisaara. Hojii argatee mee haa ta'u, baga gooftaan isa gargaaree naan hojii argate. Hojii argachuu waan qoosaa miti. Eeyyee dhugaa, innummaa sirriidha. Garuu gufuu jaalala keenyaa kan ta'eeru tokkosuma mataa keedha. Maal godhe? Maal godheen gufuu jaalala keenyaa ta'e? Maal godheen gufuu jaalala keenyaa ta'e? Arrabuma keedhaa kan akka jedhe. Mee waa tokkon si gaafadha. Qacoon amma dhuftee biyya kana keessa jirtu keessatti Qacoo du'aa taatu. wanta sitti balleessite qabdi? Sababan qacoo doorsiseef, sababan da'oo bukkeen ga'in ittiin jedheen gufuu jaalala keenyaa ta'e jechuudha. Akkasidhaa da'o? Eeyyee, gufuu jaalala keenyaa taateetta. Sababni isaa immoo akkan si jibbu, akkan sitti aaru godhaa jirta. Qacoo waan si goote hin qabdu. Anaaf hiriyaa koo duriidha. Hiriyaa gaafan jedhu wajjin hin guddanne. Mucummaa kaanii wajjin guddanne. Akkan itti narraa adda bahi naa wajjin hin deemin jedhuun hin qabu. Mucummaadhaa kaatanii yoo wajjin guddattan anaa waan nagashu qabaare? Kan nagashu si birattuma arguu hin qabu. Diina keedha moo yoo na biratti argamte? Eeyyee, diina koodha. Diina koo keessaa yumma isaanuu koodha. Hiriyaa kee namni sadii taanee olla sammoo. Kas taanaan hin nana mana sirrii akka isheen hiriyaa kee taate. Akkasin ta'u taanaan immoo sin amanu jechuudha. Nan amantu taanaan immoo maal bukkeedhaa hojjettari amma deemuu dandeessaam. Nan amantu taanaan maal hojjetta? Jaalalumti jalqabisaa yoo amanamummaadha. Qacoodha miti? Miti? Anaaf qacoo maalitti shakkiteeti? Hin jaallataadha? Eeyyee, hin jaallattaadha. Utuu hin jaallattu ta'eeti baattee naannessita. Irratti anaan orma na gootee na lolta turte utuu hin jaallattu ta'e. Waan tokkoon sitti maa, yoo amante amanii, anaaf qacoon hiriyaadha. Normal hiriyaadha. Lammataa ishee bukkee deemtee indoorsista taanaan anaaf situ hiriyummaan keenya dhaabbata. Ishee bukkee deemtee indoorsisi. Yoo kanatti waliin galta ta'e hiriyummaan keenya itti fufa. Yoo kanatti waliin galtu ta'e immoo hiriyummaan keenya dhaabbateera jechuudha. Asumatti dhaabnee sokkinaam. Tole? Tolee, ati san amma siin jedhe godhika. Isa kam? Yoo sadii taane oolle baay'een si amana. Qacoon nu wajjin akka isheen ooltu gochuu hin danda'u. An sin jaalladha. Isheen na jaallatti, beektamti akka isheen na jaallattu. Eeyyee, sirriitti si jaallatti, soo beeka. Yoon kottuu nu wajjin ooleen saayikoon ishee miidhamuu danda'a. Garuu qacoo irraa cituu nan danda'a. Qacoo haasofsiisuu dhiisuu nan danda'a. Kana gochuufatis waadaa naaf galtu tokko qabda. Maal ture waadaan sii galu? Yeroo darbee haasofnee dhiisne. Akka ati na wajjin ciistuun barbaada. Na wajjin ciistee kaatee qacoo kan jedhamtu afura ishee na biratti hin argitu. Kana waadaa naa galtaa? Sin jaalladha garuu. Toleen Mariyaan. Mariyaan naa miti kaa. Itti walii nan gala yoo jette anis kan keetti walii nan gala. Keessumaa immoo amma sanyiin deema waan ta'eef waan nutti tolee jiraannu wayii nutti fakkaata. Miti moo? Sababan si jaalladhuuf rakkoo hin qabu. Atis waadaa naa galte naa eegika. Sitti tole? Ee. Akkasi jaallu sodoomatti beeytu, garaa jalalaan dhuftee nan hamatu. Jaabu si yaade jaalaatoni gartaa, meeqami duuba garaa na jabaata. Barbaaddee barbaaddee har'a sitti na argatte. Amma kana si bilbilee, amma kana si barbaade, bilbilallee na jalaan kaastu. Amma kana egaa si barbaade dhuguma nan danda'an qofaa jiraachuu. Natti himi kaa. Lakki, lakki, dhiifamaa, haala gaarii irra hin turreefidha. Amma yoo hiriyaan kun bilbilaa jira, isa bukkeen deemaa jira. Haala gaarii irra hin jiruufidha. Kanaafiyyuu siin bilbilaan isan sirraa kaasuu dhiiseefis dhiifama naa godhi. Hin ta'u? Rakkoo hin qabu wajjinumaan deemna iddocha. A'aa iddochi iddoo nuti lama taanee deemuu dandeenyu miti. Kanaafiyyuu siin bilbilaatii ammasittiin jajjabaadhu. Hin dabbarin. Akkasii wayyaa baabbi. Waan waliin dabarsine hin dagatte jechuudha. Guyyaa kanatti hin gaabbita garuu. Annan dhiifne yaadni kee. Iji taabu iji haata kee osoo hin booyuu hin dadhaabadhe gara koo kamaa tayuu. Yaa ija kan koo yaa gartuu koo sumaa beekii. Har'a onan sodaatin akka kee duraa wanti hundumtuu sirrateera. Dura immoo si sodaadhe waan si dhiise sitti fakkaata? Baabbiin dhaba jedheeti malee. Akkam akkam? Akka isa arguu barbaaddaa? Hin ariifatin sitti agarsiisa. Ana do'imoo? Eeyyee. Na sodaatti faa jettee yaadda? Wucii deema abboo. Tole ammatti maal akkan si gargaaruu barbaadde? Achiin afunaani ka akkam akkam? Xebexxebduu akka keetii wajjin sa'aatiin haasa'uu hin qabu. Waan si gargaaru yoo jiraate immoo naaf bilbiluu dandeessa. Silayyuu baabbiidhaaf jedheen kanan si dhiise. Baay baay baay. Wanti mixiin kun waa abdattu malee akkasittiin immoo haasa'an jirtu. Safuudha rabbiif. Koyyaa daadhii koyyaa daadhii koyyaa daadhii koyyaa daadhii koyyaa daadhii koyyaa daadhii. Hayyam machaa'e waan namaa tokko waan itti beeku tokko hin qabu ofuma kootiin machaa'e. Machooftan immoo irraa machoofti. Kan kaleessa maal ta'eedhaa kan inni akkasittiin doyittaa seefi maaliifan akkasittiin itti dubbadhe? Yoo isheen akka kanaan duraa karaarra dhaabbattee na eeggatte yoo maqaa baabbiitiin. Lama dabarsine nama arrabsine. Lama dabarseera nama sin arrabsine. Eeyyooti.